Egaa daawwattoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Har'aan tana akkuma argaa jirtan munashidoota Baalee keessa jiran hedduu isaanii waliin jira waan taateef, munashid Usmaan Ilaahi Abbaa Qudiraa ka jechuudhaan beekamuu fi akkasuma Abu Jaabirii fi akkasuma Ustaaz munashida Sheekh Muhammad Hussein, akkasuma anaa laafaa kanallee dabalatee bakka takkatti argamna waan taateef, insha Allah mee waan isinin jedhan yoo qabaatan isaan keessa buufatanii, mee maal jettanii hordoftoota keenan dhiiroo? Hordoftoota keenya waan jennuun, obboleewwan keenya kun Munashid Albaab Hussein, Munashid Sheekh Muhammad Hussein Nasro, Munashid Abu Jaabir, ustaazota keenyaa qaqqaalii fi namoota nu biratti jaalatamoo waan ta'aniif, Maasha Allah. ergaa isaanii karaa yuutuubii isaaniitiin fi karaa tiiktookii isaaniitiin ergaa isaan dabarsan bira dhaabadhaati irraa dhagaa isiniin jenna. Ustaaza, yuutuubiin keessan maal jedhama? Yuutuubiin kiyya Abu insha Allah Jaabir Abu Tuubi. Jaabir Tuubi jedhama. Abu Jaabir Tuub. Yaa salaam. Keessanoo ishee Albaab? Albaab Tuubi. Albaab Tuub. Karaa TikTokii Usmaan kun ammoo- Adam, Usmaan Adam official yookaan ammoo Usmaan Usmaan Adam. Adam Yaa jedhee salaam. jira, akkanatti gartanii Maasha wannaa Allah, maasha Allah. TikTokiin kiyyas Usmaan Adam jedha. Keessanillee itti hima. Albaab Ooroo jedha. Albaab Oro isinillee Yaa TikTok salaam. keessan itti hima. TikTok insha Allah سأسمي بعده. Insha Allah Sofa jechuudha. ta'ala. Kanaaf insha Allah daawwattoota keenya kabajamoo, yoo rabbi fedhe gara fuulduraatti wanta hojii manaa irra kennu, wanta jajjabaa wayii akka isaan isinii fidan illee abdii qabna. Sila amma karaa deemaa jirra waan taateef malee intarvii isin irraa isinii fuune, haasawaa babbareedaa siinqii isinii ta'uu danda'u irraa isinii kennu. Asumaan dhaamsa keenya asirratti haganuma isin- dabalata insha Allah isin yaamsi jenna. dhaamsi Dhaamsa keenya kan gara kaasira. isin darbise. فليكن يعني إن شاء الله اتجاهنا وإرشادنا على ابتغاء مرضات الله ورسوله إن شاء الله تعالى، وجين كان كميو كان رتك هندا إن شاء الله تعالى سنين جنة. عليكم السلام والسلام عليكم ورحمة وعليكم الله السلام تعالى ورحمة الله وبركاته. تعالى وبركاته. وبركاته. ما شاء الله.